Ati Yesuus kana fudhattee mee nama aqlii qabu akkana fakkaatutti, nama jabduudha. Nama wayiillee hubatu, namni nus hin shawwanne, barsiisaan ustaan nus hin shawwanne. Ati Yesuus Kiristoos Waaqa jettee nama amantaate ammallee. Maa inni waan Waaqa jeeree, maa inni barsiisa dhadhe. Akkas maalitti gortu ba? Okay, Waaqayyoo tokkicha Yesuus Kiristoos Waaqa ibsan maa waaqeessineeti? Siin barsiisaa, qoy, kadhaa takkaan si barsiisa. Dhaggeeffadhaa. Boqonnaan tun kiristaana bishaan jala yaasti. Boqonnaa Maatiyoo 9:6rraa tana. Akka gootu dhaggeeffadhu mee, akka itti barsiisa Yesuus dhaggeeffadhu mee, akkoo too. Maatiyos, dhiifama. Maqaa kanaa tokkos natti tole. Okay. 9 9, Maatiyos bani, Maatiyos 6:9. 6:9, kadhaa warra waan hedduu asawa. Maatiyos 6:9. Marqoos keessaa maaliin godha? Inni Marqoos keessaa maaliin godha jedhama? Mee keessaa na deebisaa maqaa hiyyumaan. Okay, Maatiyos 7, okay, 8. Okay, amma gaa dubbiin akkana jedha. Shanumarraa itti fuuna'u. Maatiyos 6:9 5rraa itti fuuna, dhaggeeffadhu. Banadhu mee. Banadhu. Wallaahi, waaqummaan Iyyasuus asitti zero taate, zero ba zero, 0% gabbuuti. Zero ba bataachi. Okay, banadhu, hin qabdu iyyeeti, akkana jedha. Mata dureen waa'ee kadhannaa jedha, dhaggeeffadhu. Yesuus takkana kadhadhaan jedha. Yesuus Waaqayyuma Abbaa kadhadhaa jedha, dhaggeeffadhu, akkana jedha. Yesuus itti fufee, dhaggeeffadhu. Yesuus itti fufee yeroo garte, Yesuus itti fufee, "Yeroodhuma kadhattan akka warra of argisiisanii hin ta'inaa. Isaan namootatti mul'achuudhaaf manneen sagadaa keessaa fi walga'ii karaa gurguddaa irra dhaabbatanii kadhachuu in jaallatu." Pheenxeen karaa irratti akka kadhattu garte. Karaarraa dhorkee jira Yesuus. Karaarraa maal gootan isin? Karaarraa maal godhan? Hin dhageessa amma? Karaarra dhooge moo hin dhorgine Yesuus? Namni kun nama Waaqayyootiif nama waa jechuun irraan sii deebi'a. Gartee? Kadhatan manneen sagadaa keessaa fi walga'ii karaa gurguddaarra dhaabbatanii kadhachuu in jaallatu jedhe. Warri kun munaafiqa, warri kun laal, warri kijibduun. Ani jedhe Yesuun, "Ani dhugumaan isinitti hima," isin jedhe, karaarra deemtanii kadhatinaa jedhe, karaarra lallabuma ba karaarra. Isin, "Ani dhugumaan isinitti hima, ani dhugumaan isinitti hima, isin gatii isaanii, isaan gatii isaanii fudhataniiru." Jarri kun dura kutaa jedhe, warra if garsiifu Rabbi bira. Jahaffa, "Ati garuu yeroo dhuma kadhattu mana keetti ol galii balbala cufadhu, abbaa kee isa iddoo dhokotaa sana jiru kadhadhu." Eessa jira Waaqayyoon Abbaan? Iddoo mul'atu jira moo iddoo dhokotaa jira? Akkaa'o. Iddoo dhokataa jira. Ee, Waaqayyo bakka hunda jira, hin mul'ata jettan. Isa iddoo dhokotaa jiru sana gartee, isa iddoo dhokotaa jiru sana kadhadhu. Abbaan kee inni gartee dhoksatti argus gatii kee siif hin kannaa jedhe. Anaa isinii kanna jedhe moo Abbaa isinii kanna jedhe Yesuus? Abbaa isinii kenna. Thank you. Torbaffa. "Yeroo kadhattaniis," jedhe Yesuus. Hin barsiise makka itti kadhatu waan jettanii kadhattan, akkana kadhadhaa jedhe. Karaa Yesuusin yoo kadhatte malee akkuma ififeete yoo kadhatte hin argattu. Akkana jedhe. "Yeroo kadhattaniis akka warra saba Waaqayyoo hin ta'inii dubbii waa'ee hin baafne keessa hin deddeebi'ina. Baay'ina dubbii isaaniitiif waan isaaniif dhaga'amu isaanitti fakkaata," jedhe. Iyyaatu moolaan kanuma kaafirraa bar karaara. Saddeettaffaa. "Akka isaanii hin ta'ina. Abbaan himatin iyyuu waan isiniif barbaachisu in beeka," jedhe. Eenyu beeka? Waanuma osoo hin himatin waan ati barbaaddu eenyu beeka? Waaqayyoodha moo Yesuus? Abbaadha moo Yesuus? Galatoome. Amma gaa dubbiin jabduun asirraa eegala. Saglaffaa. "Eegaa yommuu kadhattan," dhaggeeffadhu, Waaqayyoon bakka jiru, warri bakka hunda jira jettan, Waaqayyo hafuura, bakka hunda jira, bakka hunda jira jettan, akka bakka hunda hin jirre sitti himuu deema Yesuus. "Eegaa yommuu kadhattan, yaa isa waaqarra jirtu Abbaa keenya." Eessarra jira Waaqayyoon? Waaqayyo Waaqayyo marri jira mereema badduma jira. Akkas. Warri Waaqayyo bakka hunda jiru sirriidha. Bakka hundatti jiru xiqqeeshaa lamaan irra. Waaqayyo beekuma isaatiin, argaa isaatiin, dandeettii isaatiin jiraata malee Waaqayyo lafarra hin jiraatu, bineensota keessa hin jiraatu, mana waldaa wayii keessaas hin jiraatu. Waaqayyo Yesuus akka jedhe, eegaa yommuu kadhattan, "Yaa isa waaqarra jirtu, yaa isa waaqarra jirtu abbaa keenya" jedhaa kadhadhaa jedhe. Yaa isa waaqarra jirtu. Yesuus Kiristoos yeroo kadhatus harka isaa gartee yeroo waa eebbisu harka isaa gara waaqaatti ol qabee, Yohaannis 17 lakkoofsa 3 irratti tokkoffaarraa yoo gartee dubbistees, ija isaatiin gara waaqaa wallaalee kadhataa bar. Akkasi. Isa gartee waaqarra jirtu, yaa abbaa keenya, maqaan kee qulqulluu ta'ee haa argamu akkana jedhaa kadhadha. Akkana eebbifta kaa Waaqayyoon bar. Waa'ee kadhannaati, sirna kadhannaati bar. Maqaan kee qulqulluu ta'ee haa eeggamu. Mootummaan kan kee haa dhufu. Jaalalli kan kee waaqarrattis haa ta'u. Akkasumas immoo lafarratti haa ta'u jedhaa jedhe Yesuus akkanatti. 11ffaa, soora dhaggeeffadhu. Soora har'aa fi boru, soora har'aa fi boru nu barbaachisu har'a nuuf kenni. Eenyu kadhadhaa jedhe akkana yaa? Ana kadhadhaa jedhe moo abbaa kadhadhaa jedhe? Abbaadha. Kadhadhaa jedhe. 12ffaa, akkasuma nuhi warra yakkaniif dhiifne, yakka keenya nuuf dhiisi. Ati namaa dhiisuu hin dandeessu yakka? Ana akkam danda'aree hin danda'an. Nama si balleesse, yoon si abaare, yoon gartee si waa siin jedhe, maqaa si balleesse, dhiifama si godhe, dhiifama nama qabeenya si jalaa saame, nama gartee waa si jalaa rukute, haadha kee waa miidhe, akkana jedha kun Yesuus. Akkuma nuhi eeka, akkuma nuhi jedha, dhaggeeffadhu, akkuma nuhi warra nu yakkaniif, nama si yakkeef dhiisuu hin dandeessu ati, dhiifne yaa akkas jechuudha. Nama qofaame, namni ilmi namaallee dhiifama namaa godhuu dandeenya. Yoo qabeenya maatii tiyyaa fuute, mana kiyya gubde, yoo waa na jalaa miite, waan baay'ee na yakkite, yakka waan adda addaa narra miite, narra taphatte, sii dhiisuu hin danda'a jechuu baranis. Gartee? Yoo si gaafadhe naa ifta, yoo si gaafate naa Akkas ifta. Akka jedhe bar, nama si abaaree yoo eebbisi jedhe, nama dhiifama jechuun dhiifama walii godhaa jedhe. Akkasuma wangeela. Yakka keenya nuuf dhiisi. Eenyu kan yakka namaa dhiisu? Yesuus immoo Waaqayyo Abbaa. Nuuf dhiisi jedhaa kadhadhaa jedhe Yesuus. Akkas. Gartee qoramattiis nun galchin, qoramattiis nun galchin, hamaa nu oolchi malee, mootummaan, humni, ulfinnis baruma baraan kan keeti, kan keeti, aameen jedhaa jedhe. Eenyu? Mootummaan kan eenyuti? Ulfinni kan eenyuti? Humni kan eenyuti? Gartee ulfinni baruma baraan kan keeti, kan Waaqayyo abbaati moo kan Yesuus? Yesuustu barsiisee bara. Aameen jedha, akkana nu barsiisa. 14 kana dubbisee gara obboleettii keenyaa deemna. 14 akkana jedha. Namootaaf irra daddarbaa jedhe Yesuus. Namootaaf irra daddarbaa. Mee isaa namootaaf irra daddarbaa isaanii yoo dhiiftaniif, abbaan keessan inni waaqarraa immoo isiniif hin dhiisaa. Maal duu namaa barbaachise Yesuus? Yesuus kadhadhaa jedhe, abbaan namaa dhiisa malee Yesuus isiniif hin du'a. Cubbuu keessan akkasumallee Waaqayyo isin hin dhiisu jedhe. Akkanuma barsiise barattoota isaa. Maaf gartee kadhaan barbaachise eega Yesuus kan namaa du'u taate? Gartee isiniif dhiisaa, abbaan keessan inni waaqarraa immoo isiniif dhiisaa. Garuu isin namootaaf yoo dhiisuufii baattan, abbaan keessan immoo irra daddarbaa keessan isiniif hin dhiisuu jedhe. Yoo ati naan dhiifne, Waaqayyo sii dhiisaa cubbuu ta'e? Dhiisu. Akkana kana fudhadha, akkana jechuudha. Yesuus Waaqa gonkumaa kanaanuu ta'uu hin danda'u jechuudha, obboleettii ta'u. Eenyu mee?